Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadha. Ol sesseenaa akka kalqiin baantu kotta seenamee waan tokko waan walii dhaabnutu jira. Wanni walii dhaabnu akkuma mata duree irratti barreessuudhaaf yaalle akeekaa fi kaayyoo keenyarra hin jallannu waan jedhu. Akeekaa fi kaayyoo keenyarra hin jallannu yoo jennu akeeka hayyoonni keenya ittiin dararamaatiin jiran, adeemsa hayyoonni keenya ittiin tumamaatiin ittiin hidhamanii ittiin gidirfamaa jiran sanirra abadan jallachuu hin dandeenyu. Abadan akeeka isaanii hanga galmaan geennutti haga fiixaan baanutti waan isaan nuuf lafa kaan sanirra abadan uf duuba jechuu hin dandeenyu. Irratti ciccinaa jechuudha. Sababni waan kana irratti ciccinuuf waa malee. Kana waan ta'eef akeekni ammaan tana ummata keenya ittiin burjaajessuudhaaf yookaan ammootu ajandaa lafa sii kaayanii ajandaa irraa si jallisuudhaaf ergamtoonni diinaa, ergamtoonni diktaataraa yeroo itti ajandaa sii kaahan ajandaa san fudhattee yoo kafaana fiiddu taate akeekaa fi kaayyoo hayyoonni keenya irratti wareegaman, hayyoonni keenya irratti miidhaman gadi dhiisnee irraa maqaa jirraa jechuudha. Saniifuu nuti akeeka sanirraa gadi hin dhiifnuun waadaa kaleessa galle hanga dhumaatitti waadaa keenya irratti ciccinaa jechuudha. Kana waan ta'eef yeroo ammaa kana keessatti keessumaahuu gama sooshaal miidiyaa kanarratti wantoonni hedduun bifa haarawaan guyyaa irraa gaduma harca'anii keessumaahuu ijaarsa tolfatanii warroonni biltsiginnaadha. Ijaarsa tolfatanii namoota keessaan ijaaranii namoota keessaan bitanii akka gaariitti tolchaniiti ummata kanatti gadi bobbaasaniitiin jiran. Kana jechuun ummata kanatti gaafa gadi bobbaasan ummata kana akka dhahan yookaan ammootu ummata kana akka miidhaa irraan gahan osoo hin taane akeekaa fi kaayyoo ummanni Oromoo qabatee ittiin deemaa jiru kanarraa akka jallatan, akka waa'ee silaa dhugaa qabatanii deemaa jiran san irraa jallatanii waan hin malle yookaan ammootu ajandaa haaraa dhufe san faana akka burjaaja'an kan nama taasisan keessaa warroota ergamtoota diktaataraa yookaan ammootu mootummaa nama nyaataa kan ammaan tan ilmaan Oromoo, ilmaan Aayyaa, obboleeyyanii fi obboleettii fi obboleeyyan keenya hedduu dararaa jiran kan isaaniin ergamantu ajandaa haaraa fidaatiin ummata kana keessatti gadi fidaa jechuudha. Ajandaa isa fudhannee yoo kan isaan faana dhiitamnu taate, yoo kan isaan faana dhoqqeetti gadi buunee isaan waliin dhoqqee dhiinnu taate, akkuma isaan dhoqqee keessatti maanxaman yookaan ammoo akkuma isaan xurii laaqatan nutillee isaan wajjin xurii laaqannaa jechuudha. Kana jechuun yeroo isaan ajandaa haaraa fidaniitiin ummata kana gadi ergan, yoo ajandaa haaraa fidatanii ummata kana ka burjaajessan taate, yoo nutillee gatii isaan fidatanii waan isaan fidanii gabaa irratti dhiheessan san isaan waliin ilil jennee gabaa irratti waan dhiyaate san waliin ka dhiitamnu taate akeekni qabannee itti deemaa jirru sun nu jalaa duubatti harkifataa jechuudha. Nuti wanni qabannee ittiin deemaa jirru sun yookaan ammoo akeekni qabannee ittiin socho'aa jirru sun akka nu jalaa hin maqne, akka karaa irraa nu jalaa hin banne yoo kan barbaannu taate meeshaa gatii rakasaa kan isaan fidaniitiin gabaa irra dhiyeessan kana irraa bituu dhiisu akkasuma isaan faana maal fidde jennee isaan faana wacuu dhiisuudha. Isaan faana wacuu dhiisuudha. Keessumaahuu yeroo ammaa kana keessatti caffee Oromiyaa kan taa'amaa jiru keessatti wantoota achirra dubbatan yookaan ammoo qeeqa achirratti hayyoota keenya qeequudhaaf ummata Oromoo kana qeequudhaaf ummata Oromoo kana balleessuudhaaf ajjeesuudhaaf yookaan ammootu akeeka kaayyoo ummata Oromoo kana karaa irraa jallisuudhaaf waan isaan achirraa haasayan ajandaa san fudhannee maaf kana jette jennee isaan faana dhiitamuun hin barbaachisu. Nuti ammallee waan qabannee deemaa jirru qabna, dhugaa qabannee deemaa jirru qabna, dhugaa irra cichaa jirru qabnallee. Dhugaa teenyarraa hin jallannu haga dhugaan teenya bakka nu geettutti hanga hayyoonni mana hidhaa keessatti dararamaatiin jiran, hayyoonni mana hidhaatitti dararamaa jiran dhimma dhuunfaa dantaa isaaniitiif osoo hin taane dhimma ummata kanaatiif, dhimma saba bal'aatiif jecha
dhimma saba bal'aatiif jecha kan isaan hardhaan tana hardhaa jireenya yookaan hardhaa hamtuu achi keessatti dhandhamaa jiraniif dhugaa ummata Oromoo kanaafi jechuudha. Kanaaf nuti illee ummata Oromooti. Oromoo keessa dhalanne, Oromoodhaaf wareegamna, Oromoodhaaf jecha haqa jirtu dubbachuudha qabna. Haqa jirtu irraa jallannee, dhugaa jirtu irraa jallannee dantaa garaa keenyaatiif jecha yoo kan isaan jala masakamnu taate dhugaan ilmaan Oromoo kan wareegamanii, dhugaan ilmaan Oromoo kan cunqurfamaa jiranii, even kan du'aniitiin qabrii jala jiran haa hafuuti. Hardhaan tana ilmaan Oromoo kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti kan diinni isaan miidhu hafee kan rakkinni jireenyaatiif miidhamaatiin jiran, kan rakkinni jireenyaatiif gaaga'amaatiin jiran osoo jiruun hamtuun harkaa isaan qabdu, osoo nyaataniitiin garaa isaaniitii quufaniitiin hin bulle, halkan takkaaf garaa isaaniitii quufanii hin bulle, kana gubbaan waraanni mootummaadhaa yeroo kutaalee Oromiyaa hunda keessa deemeetiin tumaa fi hidhaan ummata guyyaa takkaaf garaa isaa quufee nyaatee akka namaatitti marraa silaan ilmi namaa nyaachuu malu, marraa sadi naanna'ee nyaachuu malu nyaatee quufuu miti, guyyaa takkaaf osoo nyaatee quufee garaa isaatii hin bulin irra deemee waraanni mootummaan itti gadi bobbaase, mootummaan diktaatarri kan abiyootiin hoogganamu itti gadi ergee ummata kana ajjeesisaa jiru, tumsiisaa jiru, hiisisaa jiru osoo arginu akeeka sanirraa dabnee lakki waan gaarii dalagaa jirtaa, waan gaarii irra jirta hojjedhu jennee yoo ka isaaf harka dhoofnu taate dhugaan ilmaan Oromoo kan wareegamanii miti, dhugaan ilmaan Oromoo kan hardhaan tana ittiin garaa isaaniitii qooqa bulaa jiranii nun dhiiftu irraa nu gaafattii jechuudha. Gammachuun silaahu waan tokko ni ta'a. Mootummaa jala ni masakama yoo jette gammachuu yeroodhaa inuma gammadda, hanga mootummaan si qarqaare yookaan ammoo haga mootummaan si nyaachise takkaan gammachuu jireenyaa si fakkaatteetuma waan oliin si deemtu si fakkaatti. Ammoo wanni ati nyaattu sun yoo gadiin si deemte malee akka oliin si hin deemne achi keessatti illee hubachuun barbaachisa. Achi keessatti hubachuun barbaachisa. Ilmaan Oromoo wanni isaan ittiin du'aa jiraniif, wanni isaan itti miidhamaa jiraniif yoo dhugaa ilmaan Oromoo taate malee haqa sirriidhaa kan ummanni Oromoo keessatti ittiin miidhamaa jiru, kan ummanni Oromoo keessatti ittiin cunqurfamaatiin jiru saniif jecha yoo miidhamaa jiraatan malee hammeenna biraa takkaa'uu hojjetaniitii miti, hamtuu ummata kanarratti hojjetaniitii miti, hamtuu mootummoota silaa ummata kana cunqursaa turan kan dhufaa dabraa irratti hammeenna hojjetaniitii miti. Yoo ummata kanarra hammeenni hojjetame malee takkaa ummanni Oromoo hamtuu namarratti hojjetee, hammeenya namarratti hojjetee seenaa keessatti wanni galmaa'e akka galmeetitti illee ka gadi bahe gonkumaa inuma hin jirre. Mootummoonni dhufaa dabraan ummata Oromoo kana yoo cunqursan malee, yoo tuman malee, yoo hidhan malee, yoo ajjeesan akkasuma yoo biyyarraa baasan ta'e malee ummanni Oromoo takkaa seenaa isaa keessatti even mootummoota biyya gaggeessanii miti sabaaf sablammii naannoo Oromiyaa keessa jiran hunda isaanii yoo hammatee bulche malee, yoo hammatee jiraachise nyaachisee obaase malee takkaa'u guyyaa tokkoof dhiibbaa yookaan ammoo hammeenya ummata nafxanyaa haa ta'u ummata sabaaf sablammii kan Oromiyaa keessa jiran irratti dhiibbaa hamaa gaggeessee hin beeku. Seenaa keessatti illee galmaa'ee hin jiru. Kana waan ta'eef nuti akeekni keenya kan ammallee qabannee deemnu akkuma hayyoonni keenya kan hardhaan tana mana hidhaa keessa jiran kaleessa irratti cichanii nuuf dhaamaa turan. Abadan baddu baddi malee saree ijin dhiqan akkuma jedhan san baddu baddi malee osoo isaan achi keessatti dararaman, osoo achi keessatti isaan miidhaman, osoo achi keessatti isaan fincaan dhoorgamanii guyyaa keessatti harka lama qofa isaanii fayyamamee mana fincaanii dhaquun kun uumama Rabbiin sii kenne, ka Rabbiin uumamaan sii kenne itti fayyadami jedhee itti fayyadama Rabbiin uumamaan sii kenne waan uumamaan sii kenname sirraa mulqanii ofii isaaniitii kontroolsi gochuun, ofii isaaniitii si to'achuun kun cubbuu irraa boodaati. Cubbuu irraa booda cubbuu namummaa keessatti illee ilma namaa keessatti illee hin raawwatamne keessaa tokko cubbuu irraa gadaanaati. Mootummaan garjabummaadhaan hammeenna badaa sirratti raawwatu keessaa tokko waan uumamaan sii kenname, waan Rabbiin uumamaan sii kenne ija tana yoo ittiin Rabbi ija tana haa ilaaltuuniif sii kenne, gurra kana haa ittiin dhageettuuf sii kenne, afaan kana haa ittiin dubbattuuf sii kenne, ija uumamaan sii kennamte ittiin hin laalin yoo namni siin jedhe, gurra uumamaan Rabbiin siif kenne kana ittiin hin dhageeffatin yoo ilmi namaa ka siin jedhu taate silaahuu siin kennine aangoo ittiin qabu namni tokko gurraan hin dhageeffatini,
aangoo ittiin qabu namni tokko ijaan hin laalin jechuu, aangoo ittiin qabu namni waan uumamaan sii kennamte ittiin fayyadamin jechuu aangoo sirraa hin qabu. Akkamitti waan uumamaan sii kenname tokko mana fincaanii deemtee akka barbaadde fincaa'uun yeroo kan kee fayyadamtee fincaa'uun waan uumamaan sii kennamte waan rabbiin sii kenne malee waan ilmi namaa yeroo kana qofa fincaa'ee yeroo kana fincaa'in jedhee waan namni kontirool si gochuu danda'u miti. Har'aan tana mootummaan badaan mootummaan fokkisaan kun marraa lama qofa guyyatti fayyadame mana fincaanii gaafa siin jedhe maal si hambifate? Kuni jibba irraa booda jibba dhala namaa irratti raawwatamne keessaa tokko kan yeroo ammaa mootummaan diktaatarri Itoophiyaa bulchaa jiru ilmaan ayyaa ilmaan Oromoo mana hidhaa keessatti cunqursaa hamaa irraan gahaa jiru keessa tokko mootummaa hamaa kana jechuudha. Kanaaf mootummaa hamaa kana abadan akeekaa fi kaayyoo keenya gadhiisne akeekaaf kaayyoo keenya irraa jallannee mootummaa fokkisaa kan mootummaa boru du'uu malu yookaan immoo boru bu'uu malu. Silaahu mootumni ilmi namaa sii kenne ta rabbi siif hin kennine ta ilmi namaa harka isaatiin fuudhee sii kenne wama lama yookaan irraa buuta yookaan irraa duuta tanuma lamaan. Yookaan irraa duuta sun uumamaani rabbiin tarkaanfii hamaa tarkaanfii eenyullee irra si hambisuu hin dandeenye guyyaan kan kee yoo sirra ga'e guyyaan hamtuun guyyaan du'aa yoo sirra ga'etti du'aan irraa baata sarrabbitu irraa si fuudha yookaan ammootu ilma namaa anumaaf si'i numatu itti girrisnee itti hucuucnee itti marsinee bokoksinee qabnee numatu irraa isa buusa. Marraa tanniin lamaan qabateetiin jiraataatiin jira yookaan irraa bu'a yookaan irraa du'a tanuma lamaan jechuudha. Inni kun ammootu aangoo anatu sirra qaba. Mee rabbii jedhaati hayyuu beekaa aqili nama dandeettii qabu nama hayyuu nama guddaa gaafa gadi deebi'eetiin inniniin silaa walgita namoonni kunniin walgitaa beeka bar guddaan guddaa irratti haffafa yaadu guddaan guddaa irra hammeenna yaadu. Nama silaa isaa ol mataa isaa gubbaa ta'uu malu tokko nama dandeettiinillee isaa oli nama barnootaanillee isaa oli nama beekumsaanillee isaa ol jiru tokko gadi gara galchee har'a xiqqeenna yoo irratti yaadu inni sun eenyuun ta'eeti inni sun jabaatee eenyuun caaleeti. Silaahuu jabeenni ilmi namaa ittiin uf abdatu keessaa tokko waraanuma namni waraanuma harkaa qabaachuu fi waraanuma harkaa qabaachuu dhabu. Gaafa waraana harkaa qabaatti gaafa sibiila harkaa qabaatti anumatu jaba wannummaan biraa wanni ati ittiin nama injifattu yoo jiraate waraana qofa malee abadan wanni biraa wanni ittiin nama injifattu hin jiru. Biyyoonni guddatan biyyoonni akka Ameerikaadhaa miti waraanaanii miti ka wal injifatan waraanaanii miti ka aangoo walirraa fudhatan siyaasaan beekumsaan wal dura dhaabbatanii walitti dubbatanii hammeenna ati qabdu yookaan ammootu dandeettii qabaachuu dhabuu kan kee jechaan sitti himanii timalee gocha harkaan si deemanii wal waraananii wal ajjeesanii miti ka aangoo walirraa fudhatan. Riippaabilikaanii fi Dimokiraatiin yeroo ammaa kana keessa fakkeenyaa fi warra filannoodhaaf dhiyaataa jiru. Isaan kunniin lamaan ispiichiidha yookaan ammoo dubbii afaaniitiin ani kana hojjedha jedhanii akkaataa silaa ajandaa isaan ittiin biyya kana gaggeessuu danda'an kana hunda lafa kaayatanii akkaataa kana wal dorgoman wal dura dhaabbatanii wal maddii dhaabbataniitiin. Kuni hoo waraana qabadhee si ajjeesaa si hidhaa anatu si bulcha anatu si gursha jechuun yoo waraanni isaa jiruu isaa guutuu ka isa jiraachisuu danda'u taate jiruu isaa guutuu ka isa jiraachisuu danda'u taate kanuma itti deemaa laallu ta'a. Osoo waraanaati mootummoonni biyya san nyaataatiin turan biyya san gadi qabaatiin turan biyya san hidhaatiin turan keessaa'uu ilmaan Oromoo ajjeesaa hidhaa rukutaa tumaatiin turan kan akka mootummaa wayyaanee ka hardhaan tana adabatee galiqee ofii taa'aatiin jiru silaa isa santu biyya san keessaa hin kaanillee jiruunillee du'aanillee silaa jiruun isaa biyyuma san keessa turte malee abadan silaa biyya san keessaa kaa'uu hin danda'u ture. Ummatuma hardha tuffatan ummatuma hardha tuman yoo hardha kana ajjeesan hardha kana dhalatee bula hardha kana ajjeesan hardha kana dhalatee bula irrumatti dhalata irrumatti jabaata irrumatti humna godhataatiin dhufa. Abadan abbaa fedhan haa dhiyeessanii abbaa fedhan haa hidhanii kaanidhan kaanumatu dhalata irrumatti ol dhalataatiin dhufa irrumatti ol guddataatiin dhufa hayyuun guyyaa irraa inuma dhalata hayyuun guyyaa irraa inuma bahaatuma deema. Haala kanaan mootummaan tokko dadhabbiin isarratti uumama malee
hanga fedhe jabeenna fedhe haa qabaatu, hanga fedhe waraana fedhe haa qabaatu, bakka ummanni isan jaalatinitti, bakka ummanni fedhii isaa hin qabaatinitti namni murni muraasni qofa isa jaalateef jiraatee biyya san gaggeessuu hin danda'u. Dhugaan jirtullee tanuma. Haala kanaan har'a hayyoonni kenna, beektonni kenna ka silaa biyya san gaggeessuudhaaf qophii jiran hundi isaanii xiqqeeffamanii sababa isaatiif xiqqaatanii bilisa baasanii isaa sanuu bilisa baasanii itti wareegamanii qeerroo qarreen itti wareegamtee bilisa isa baaftee fuuteetiin aangoo irra isa keette galanni qeerroodha, galanni qarreedha, galanni hayyootaa badee har'a isaan fuudhamanii lafa jala gadi darbamanii anatu isinii jedha, anatu isin bulcha jedha, anas isin gursha jedha kutaalee Oromiyaa hunda keessa deemaa tumaa ajjeesaa hidhaatiin jira. Kun ammootu hamlee nu cabsuu hin danda'u. Kanaan hamlee cabuu hin danda'u uummanni Oromoo. Abadan kanaan hamlee cabuu hin danda'u. Kun hamlee isin hin cabsin bakka jirtanii walii bilbilaa, wal gorsaa, wal jabeessaa, wal quba qabaadha. Abbaan fedhe haa jijjiiramu. Abbaan fedhe akeekaa fi kaayyoo isaa jijjiiree yoo barbaade halkan har'aa irraa eegalee abbaan barbaade mootummaa jala haa hiriiru. Dhimma dantaa isaati. Mootummaan hanga fedhe inni mootummaa jala deemuun yoo umrii gabaabduu hanga mootummaan aangoo irra jiru isa nyaachiste isa obaaste malee abadan mootummaan sun jiruu isaa waaree aangoo irra jiraachuu hin danda'u. Hanga aangoo xiqqoo isaa kennamte qofatti fayyadamaa jechuudha. Ammoo kanama ajjeesu, kanama hidhu, kanama hiisisu, kanama tumsiisu seenaa keessatti itti gaafatamummaa jalaa hin ba'u. Inuma itti gaafatama fuula rabbiititti illee hin gaafatama, fuula namaatitti illee hin gaafatama. Kun shakkii tokko illee hin qabu. Kanaaf isin warri akeekaa fi kaayyoo Oromummaa, kaayyoo sabummaa, kaayyoo amantii teessanii keessattuu amantiidhaan yeroo ummata kana gargar hiruudhaaf deemaa jiran, amantiidhaan yeroo itti ummata kana walitti buusuudhaaf deemaa jiran guyyaa irraa ajandaan inuma qophaa'a. Guyyaa irraa ajandaan inuma qophaa'a. Amantiin dhuunfaadha. An amantii tiyya ni qabadha, amantii tiyya ni jaaladha. Ammas amantii saba biraa yookaan ammootu amantii nama biraa maaf amantiin tante kana taate, maaf amantiin tee tana taate jedhee an nama tokkoon amantii takkaanuu walitti bu'uu irraa fedhii hin qabu. Uummanni Oromoo durillee kaleessa irraa kaasee hanga har'aatitti nama amantiitiin walitti bu'iinsa tokkollee hin qabu. Amantiidhaan uummanni Oromoo takkaa'uu wal dhahee wal ajjeesee hin beeku. Amantiin lama walitti bu'ee amantiin lama wal dhahee wal ajjeesee wal galaafatee hin beeku. Kan amantii dahoo godhatee ummata kana burjaajessu, kan amantii dahoo godhatee ummata kana hidhee hiisisu, ajjeesisu biyyarraa ari'u yoo jiraate mootummaa dhufaa dabraa kan biyya san keessatti cunqursaa ummata Oromoo irra gaggeessaa turan ilaaha gaardhaallee isaanumaa jechuudha. Farri amantiidhaa, farri amantii Islaamaa, farri amantii Kiristaanaa, farri amantii waaqeffataatii fi amantiileewwan hunda keessatti farri amantiileewwanii eenyu mootummaa diktaataraa kan ammaan tan Itoophiyaa bulchaa jiru mootummaa Abiyyii jechuudha. Kan masgiida 35 naannoo Amaaraa keessatti gubee gubsiise akka gubatu kan taasise, kan charchiiwwan bataskaana garagaraa dhiibbaa irraan gahee gubee gubsiise, kan manniilee amantii hunda gubee gubsiiseetiin kanatu isin godhe yoo manni amantaa Islaamaa gubate ummata kiristaanaati isinirra gube jedhaa nafxanyaadhaan harka wal keessa naqatee ummata kana burjaajessaa hidhee hiisisaatiin jiru mootummaa Abiyyi. Kanaafuu Abiyyi masgoo jennee wanni irratti duulluuf kanaafi ammallee taanaan hanga ilaa zaraalam Abiyyi ummata kennaaf hin ta'u, ummata kennaaf ta'uufillee hin taa'u jechuudha. Kana waan ta'eef akeekaa fi kaayyoo keessan irraa hin jallatinaa. Hayyoonni kenna ammallee taanaan free all political prisoners wanni jennuu fi hundi isaanii badii tokkollee hin qaban, badiin alatti hidhaman, badii alatti mana hidhaatitti dararamaatiin jiran, badii isaaniitiin alatti mana hidhaa keessatti dhiibbaan hamaan isaan irra gahaatiin jira. Hidhamuun hidhaan qoraasuma dhiiraati. Haa hidhamanii hanga achi keessa turuu malan takka turanii inuma bahani. Rabbiin irraa abdii qabna inshaallah achi keessaa inuma bahani. Ammoo hanga isaan miidhe kana, hanga isaan darare kana guyyaa tokko isarrallee dararaan gahuun isaa waanuma hin hafne abadan. Yoo ummanni Oromoo kutaalee guutuu Oromiyaa keessaa nama kana kan jaalanne taate namicha kana namicha diktaatara hama. Mootummaan tokko waalaikum salaam wa rahmatullah, mootummaan tokko ka biyya tokko bulchuu danda'u yoo biyyi inni bulchu sun isa jaalatte, waliigalee yoo biyyi sun isa jaalatte. Harki xiqqaan si jaalateef ati mootummaa ta'uu hin dandeettu. Harki xiqqaan, parsantiin xiqqaan si jaalateef ati mootummaa ta'uu hin dandeettu.
parsantiin ol aanaan si jaalachuu qaba. Dhuguma faallaa mootummaa osoo mootummaa gaarii ta'uuyyuu faallaa mootummaa ka deemu jiraachuu mala. Fakkeenyaaf biyyootuma guddatan kanneen keessatti mootummaan aga fedhe waan gaarii fedhe dalageef ka isa jibbu jiraachuu mala. Ammoo parsantiin ol aanaa yoo mootummaan tokko waan gaarii hojjete parsantii ol aanaa isa jibbuu hin danda'u. Parsantii gadaanatu isa jibbaa jechuudha yoo mootummaa gaarii ta'e. Ammoo parsantii ol aanaa yoo si jibbe hoo miti ummataa miti ka badii qabu gaafa san. Gaafa parsantii ol aanaan si jibbe humni ol aanaan baay'inni ummata irra ol aanaa yoo si jibbe kan badii qabu simataa kan kee mootummaa biyya san gaggeessaa jiruudha malee ummataa miti jechuudha. Kana waan ta'eef yoo ummanni si jibbe yoo ummanni fedhii kan kee hin qabne ati akkamitti dirqamaan ummata kana bulchuuf deemta? Silaa ummanni nuyyuu fedhii sin qabu. Ummanni fedhii sin qabu jaalala kan kee hin qabani atammootu akkamitti ummata kana si bulcha jettaan? Hin danda'amu jechuudha. Hin danda'amu. Biyya san gaggeessuun ummata kana humnaan ajjeesaa hidhaa dararaa akkasi bulchuun inuma hin danda'amne. Waraanni hanga yoom ummata kana bulchuu danda'a? Biyyi takka humni ummanni tokko akkamitti calqalluma jedheetiin bara dhufaa dabraa waraanaan buluu danda'a? Mirga bilisaa, mirga dimokiraasii, mirga namoomaa argatee jiraachuu barbaada. Dalagatee jiraachuu barbaada. Mirga bilisaa argateetiin hayyoonni isaa kabajamanii fi naannoon isaa kabajamee fi daangaan isaa kabajamee fi akkaataa silaa jiraachuu maluun jireenya isaa gaarii keessa jiraachuu barbaada. Nafxanyaa harka dhiigaa ka harkaa harma aayyaa muran ka harma aayyaa muranii harka aabbaa muran nafxanyaa harka dhiigaa ka bara waggaa 100 meeqarraa hanga hardhaatitti ummata keenya cunqursaa garjabummaa hammeenna argaggeessaatiin turan har'a nafxanyaa san minilikiin boollaa baasee nutu isin gaggeessa nafxanyaa isin gaggeessa ana ilma minilikiitu si bulcha gaafa jettu inuma hin danda'amne jechuudha. Dhuga ati paaworii qabdu fayyadamuu dandeetta. Humna qabdu itti fayyadamtee ummata kana gaaga'uu dandeetta. Dhuga inuma gaaga'ama hanga gaaga'amu gaaga'amee hanga miidhamu miidhamee inuma alsi ka'a jechuun manni kun rafeesi hin bulu. Ka biyya keessaa tumamu, ka biyya keessaa ajjeefamu, ka biyya keessaa dararamu, ka biyya alaa rafeesi hin bulu jechuudha. Gama kamuunuu taanaan tarsiimoon kan kee gaduma badaa deema malee abadan tarsiimoon kan kee humna godhataa hin deemu. Humna godhataa hin deemu. Kanaafuu mootummoonni addunyaatis tarii na wajjin jiran tarii na gargaaran akkuma dur kijibaa fi achiin bahee asiin bahee addunyaa kana hunda of beeksisee jira. Akeekni jedhu sun is already expire. Sun kufee jira. Akeeka sanitti fayyadamtee akka sanin biyya gaggeessuu hin dandeettu. Akki dura asii achi akka saree kajeellaadhaa garanaa bahaa garasi fiigan sun hin jiru amma sun hafee jira. Hin jiru sun amma. Hin jiru. Ta'us ati gafeete addunyaa feeterra fiiddu kan ati bulchuuti biyyuma san malee addunyaa kana bulchuu hin dandeettu. Addunyaanis waan ati hojjetteen gaaruma ati hojjetteen si dhaadheessiti gaaruma ati hojjetteen si cinaa dhaabbatti malee bakka ati hamnee jala durutti bakka ati hamtuu dalagaatiin ilmaan Oromoo hayyootii Oromoo beektotii Oromoo lafa jedhatti hidhaa duguuggaa fi tumaa fi ajjeechaa irraan geettutti